ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ga'u. Rabbi nagaya walitti nu fide. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka isa tokkicha gabbaru nu godhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jiruu duniyaa tanarratti waan fedhu dalagu, ka waan inni fedhe malee ta biraan taane, ka makluuqni kun waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fedhe malee waan takka dalaguu hin danda'u, waan takka godhuu hin danda'u. Yoo Rabbi siin fedhe malee waan takka ati argachuu hin dandeessu. Idan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbi galanni haa ga'u. Rabbi gartee nu uumee jiruu bareedduu, gartee jiruu iimaanaa muslima si godhee, ka dhagaan gabbarin, ka mukan gabbarin, ka ambiyaan gabbarin, ka malaayikaan gabbarin, isa tokkicha akka gabbartu si godhe, galanni ka Rabbii guddaati. Hayyee, duuba Suuratul Israa kalee waan jenne, duuba gartee ilmi namaa kun duniyaa tana gartee ka fedhuu jira, ka duniyaa jala fiiguu jira, ka akhiraa jala fiiguu jira. Duniyaas akhiraas qabachuun hedduu barbaachisa. Duniyaas dalagadhu, akhiraas qabadhu. Walaakin har'aan tana waan laallu duuba gartee haqa haadhaa fi abbaati. Suuraan gartee haqa haadhaa fi abbaa irraa dubbattu jabduun takka Suuratul Israa tana. Haqni abbaadhaa, haqni haadhaa toohidatti aanee jabaa ta'uu. Maaliif namni irra guddaan abbaan kiyyaanii na dhalee gartee haadha teenyarra nu facaasee deeme, haqa narraan qabu ja'a taa'eetum waan takka odoo hin beeyne, odoo waan takka diinirraa hin beeyne, odoo guyya tokko warra waa beekuun gaafanne, haati tiyya maal irraa qabdi? Ana abbaa na deeyseetuma na dhaltee, ayyoo abbaa kiyya irra darbitee deemtee, abbaan kiyya na guddise, maal irraa qabdi? Ana na guddifte, na nyaachifte, abbaarra nu darbitee deemte, abbaanis haadharra nu darbee deeme, maal irraa qabaan? Abbaa kana guddise sanii turu gartee saniin gargaara jetti. Ajab! Haya, Suuratul Israa aayata 23: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala: وقضى ربك أي أمر ربك، ربين kee ni ajaje, ilma namaa kana ni ajaje Rabbiin kee. وقضى بمعنى أمر. وقضى ربك أي أمر ربك، ربين kee ni ajaje yaa ergamaa kiyya، ألا تعبدوا إلا إياه، ana malee nam tokkon gabbarinaa. Aboo sanaman gabbarinaa, aboo footoon gabbarinaa, ambiyaan gabbarinaa, maleekaan gabbarinaa. Ibaadaa namni haqa godhatu ana malee numan jirre. Kasamii uume, kadachii uume ana, maaliif na cinaa gabbartarree? Kanaa hojii uumee jira hin jiru kaza Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan وقضى ربك أي أمر ربك، ربين kee ni ajaje، ألا تعبدوا akkan gabbarre ajaje، إلا إياه isa malee. ولهذا تناف في سورة النساء keessatti maal jee? واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. سورة الإسراء immoo وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا jetti tunis. وقضى ربك yaa ergamaa kiyya، يعني أمر ربك، ربين kee سبحانه وتعالى ni ajaje. وقضى ربك أي أمر ربك، ربين kee ni ajaje، ألا تعبدوا akkan gabbarre، إلا إياه isa malee. Eegas yoo أي أمر ربك أيضا بالوالدين إحسانا، haadha abbaa keessanii tola oolaas ajajee jira. Ajaja haadha abbaa keessanii tola oolaa, dura ana gabbara, haqni duraa kiyya. Haqni duraa kiyya. Anaa isin uume, anaa dhabamarraa isin argamsiise, ana qofa gabbara. Dhagaan gabbarinaa, mukan gabbarinaa. Eegas yaada abbaa keessanii tola oolaa. Namni duniyaa tanarra akka dhuftan sababaa guddaa ta'e abbaa kee ayyooteeti. Qilleensa duniyaa kanarra akka ati dhuftu ka godhe. Ka sababaa ta'e haadhaa fi abbaa keeti. Ayyee. Duuba ajajni Rabbii subhaanahu wa ta'ala, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. الإحسان بالوالدين عبادة إسارة توحيد الرا دبتي هذا أباتي أنس. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. سورة البقرة تماس مالجي: وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ورا بني إسرائيل اللي كسيت نيف جا ربين يهوداف. أيه، دوبا ربي سبحانه وتعالى توحيد الرا دبته، haqa isaa irraa dubbatee, haqa haadha abbaatti aanse. Nama agarte, nama agartee, durri haqni dura dubbatame haqa Rabbiiti. Rabbiin ana malee nama biraan gabbarina. Eega si haadha abbaa keessanii tola oolaa. Fakkeenya sii kan naa dhagaye. Nama tokko waan jedhu, miciyyoon haatisii kiristaana, abbaan kiristaana. Haati waan jettuun, yoo gartee islaamummaa fudhatte ani siin abaara. Siin abaara. Ilmoolleen ati deeysu gartee saree gurraattiidha. هكذا تقول. هذا أكبر سياسة، سياسة mala akka miciyyoon tun islaamummaan seenne godhu. Siin abaara, asara keetitti halaakamta, wanni ati dhaltulleen saree dhaltaa, bineensa dhaltaa, وما إلى ذلك, naafa dhaltaa, waan duutu dhaltaa. Ajab! Ayyoon siin abaaraa, abbaan siin abaaraa yoo ka islaamoytu taate. وهذا كلي واتك فايدة kan qabu, abaarsi isaa umaa sin godhu, abaarsi isii umaa sin godhu. Haqni ka dura ka eenyuuti? Ka Rabbiiti. Dhageega joollatti: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Dura haqni ka abbaati, dura haqni ka Rabbiiti, itti aanee ka gartee haadha abbaati. Gurra kee banii ka cooloo dhageeffadhu. Warra gartee ilmaan isaanii lafatti dhiitu, yoo isiin islaamoyte, yoo inni islaamawe, ani siin abaara, sigalee ani siin abaaruu ta'a, yoo ati hin danqaramin jaan abbaan lafatti dhiita. Abaarsi abbaa keetii toohidaa wajji abbaa shii shirkii dhiisee Rabbii tokkicha gabbaru ugu 100 miliyoona 1 taa'ee si abaaraa oolu abadan umaan fidu. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Haqni dura ka Rabbiiti abbaa. Haqa Rabbiitu يقدم. Haqa ayyoo teetiitiif abbaa keetii dura haqa Rabbii dura dabarfama. Haqa biyya teetiitii fi walaa saba keetiitii fi balaaqalaa cufa haqa Rabbiitu يقدم, dura dabarfama abbaa. Akkasi beek, akkasi beek. Haqa Rabbii dura, waan cufa dura, biyya dura, saba dura, haadha abbaa kee dura. Eega haadha abbaa kee dura haqni Rabbii dura dabarfame, haqni gosaa, haqni sabaa, haqni sanyii, haqni biyyaa يقدم haqa Rabbii dura laal, haqa Rabbii dura. Hayyee, idan duuba gartee maal jee Rabbii سبحانه وتعالى ayata biraatti? ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطيعهما. Ayyoonte abadan Mahammadii kafartu malee, sigalee ani ifiin ajjeesa, amantii islaamaa keessaa baatu malee ani ifiin ajjeesa, ani siin abaara, ani ifiin ajjeesa. Ayyootee qofa gartee isii qofa qabda, abbaan kee hin jiru fakkeenya. Isii si guddise, isii waa cufa siitee, ati islaamummaa seente, isiin kaafira. Akkamuma kufrii tiyya tanarraa gartee gabra biraa deemtaa ifin ajjeesoo jette? Ayyii, a'aa, ifin ajjeesin, ani islaamummaa keessaan bahu. Si galee ma dubbiin? Leannahu haqni ka Rabbiiti. Haqa Rabbii duraa ba'a. Osoo lubbuu gartee ta biraa hedduu qabaatte if ajjeefte laa bahuun hin jiru. Allaayyii, bakka if hin ajjeesin, ani firraa hin kafra. Firraa hin kafra, ati if hin ajjeesin, if hin fannisin. Kitaabni akkasiin dalagu. Kitaabni akkasiin dalagu. Dhagee ijoollotti gurrii gurraa fudhadhu. Si galee bikka faayidaa sii qabdu caqas ijoollotti. Idan وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك، إما يبلغن yoo ka gayan taate، عندك si biratti، الكبر yoo manguddoon tun si bira gartee dulloomte، أحدهما amma isaan lameen irraa tokko, amma ayyooteetii si bira dulloome, amma abbaa keetii si bira dulloome، أو كلاهما amma isaan lachuu si bira dulloome، فلا تقل لهما أف aboo uf hin jeyiniin. Manguddoo kana nuu godhi, kana kana ta'e maaliif ordara heddummaatan? Si galee wayita dullooman kana ordara heddummaatan, kaan achii fid, kaan gamana fid. Wayita dulloomaa deeman wayi fedhan, maallaqa fedhan, ati ittuma guduunfi. Haa guduunfan, isaanuu guduunfanii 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 ol kaayan, akkasuma biraa du'an. Wanni isaan itti godhan hin jirtu. Kana fidi yaan numa kanneeti waan qabdu, hanga qabdu numa kanne. Sigalee firreessa garaa ba'uu jira. Dulloomanii if wallaalanii hin ifatin, hin ifatin. Dhagayme yaaqi. إما يبلغن yoo ka ge'u taate، عندك si biratti، الكبر yoo si biratti dullooman، أحدهما amma abbaa kee, amma ayyoo ta'e، أو كلاهما amma isaan lachuu bikka takkatti si bira dullooman, umrii Rabbi dheereysee، فلا تقل لهما أف يا أخي يا أختي uf hin jeyiniin. Uf hin jeyiniin. Uf wanu dhiisa, uf maalu yaamaa ooltan, maaluma dulloota kanarraa akkamirraa taana? هكذا يقول kana jaabar diaper irraa jijjiiruuf firra udaanan, firra gartee fincaanan, diaper itti keeysa in tajaajiltu, itti keeysee in tajaajiltu. Ah, awolaalmee udaanummaan siikatti ajaa'u laalmee, awa dullattii tana fuudhuu dide Rabbiini akkas ja'a. Laal, udaan sii akkatti ajaa'u. Isiin immoo takkaa ati irra fincaantaa, qaama dhiqattee salaattii, ati irra udaantaa. Zamana diaperri hin jirre san, zamana gartee diaperri hin jirre kee, isiin maal gootu? Diriyasii cirtee, abuyyadii qeydii gartee murtee simmartee akka isi guddifte. Zamana amma gartee wanni ati itti haqattus maallaqaa, kaati sin naqanis maallaqaa. Zamana ammaan tanaa kana haati ammaa bar rahaa jirti, beek. Haati ammaa rahaa jirti. Ta si guddifte immoo akka malee si guddifte. بالله عليك. Idan duuba wayita manguddoon tun akka malee taate, hamaa gartee haadha tajaajiluu didee biyyatti ka manguddoo uf jee boonurraa irraa jijjiira dantaasiiti. Dantaasaa jaarsi kun warri jee cufti didanii, Rabbiin asii biyya alaa kana achi baasee manguddoo faranjii irraa diaper jijjiiran. Sigalee manguddoo faranjii irraa barnoota jee san baratee san qofa dalaga. Doktorallee beekadhu, narsiillee miti. San qofa daleeti. San qofa daleeti, maalleen illee wayyaa. Dulloota faranjii irraa diaper jijjiirti. Qaama saalaa laalaa. Qaama saalaa laalaa. Eenyu akka halaal godheef immoo Rabbi gaafadhu. Eenyu akka halaal godheef qaama namaa saalaa laalaa gartee san dalaguu? San qofa qabdee gartee san qofa dalaguu. Sigalee achi si geessee qixaaxa kee ayyoo teetirraa jijjiiruu diddee, ayyoo teerraa dhiquu diddee, abbaa keerraa dhiquu diddee, achi si geessee dulloota faranjii haa kuffaara kaafira warra Rabbi kafre. Sigalee achii gartee qaama isaanii kasaalaa irraa dhiita. Adaa musiiba. Musiiba sanuu maallaqa wayyaa qabdii isin jaachi taa'ee. Sigalee woma san qofa dalagee jechuudha. Idan falaa taqul lahumaa uffin ufin ja'uun irraa dhiixii dullacha irraa dhiixii ka faranjii ka dubartii jala fiigee jira ka sinna jala fiigee jette tokko gaaf tokko. Shuf shuf billaa aleek qaama irraa dhiixi guduuda irraa dhiixi. Ayyu musiibatin haadaa. Sigalee tana dalaga jetti duuba. Dalagaa dalagaadhaa bar biddeenaa. Kana maaltu biddeena sii godhe? Biddeena akkami san? Biddeena maali hoo? Biddeena ati dulloota faranjii qullaa duudarraa dhiitu kaati daayifara irraa jijjiirtu kaati gartee foon poorkii as kennituuf kaati farshoos as kennituuf firija keessaa baaftee itti kennitu. Wata'aawwanu alal birri wattaqwaan kan jirre. Maal sin jette shari'aan? Wata'aawanuu alal birri wattaqwaa. Aboo waan gaariirra wal gargaaraa. Nama farshoo fedhu farshoo as kennitaafi. Nama timboo fidhu timboo bittee fiddaafi. Nama foon poorkii nyaatu foon poorkii as kennitaafi. Tanaa midhaa jaleetu. Maa wal soomna sa? Falaa taqul lahumaa uffin uf hin je'iniin. Walaa tanharhumaa hin xixiin hin loliniin. Of aboo nu dhiisaa. Nu yaamaatuma ooltan ja'aan. Nan yaamin jaarsana. Hulaarra ta'a bara jaarsi imma tottorree. Yaadam ja'aan. Nan yaamin jaarsana. An amma afaan hin kaayitu jira. An amma wayiin filimaan laalu jira. An amma diraamaan laalu jira. Nurraa us jaarsana usii taa'i chirra kursiirra. Taa'i usii kursiirra. Kursiirra taa'i usii. Caljii taa'i kursiirra. Amma booda na yaamtee siime. Akkas ja'aan. Dardaraa beek inni dardara ajaa'ibaa filima jala jira. Musalsala jala jira. Diraamaa jala jira. Ammaa jimaa afaan kaayata. Ammaa taa'ee gartee dubraa hojii haasawa. Yoo abbaan yaame ni lolaan. Akkasi galata sii galcha atilleen rabbiin atilleen gaafa dulloomte ilmi kee jaarsa afaan qoraaniin ustuu siin ja'a. Jaarsa na us Siin dhawaa beeki siin jaa. Akkuma ati abbaa keetiin jechuu turte san keetillee sii deebisa. Ilma kee biratti abbaa keetif fiida. Maal barsiisu jirta ati ilma kee? Illa aleeka dubbiin haadha abbaa tun beeki garaa nama gubdii beeki. Ilma isaa biratti abbaan lola. Mucaa keessa maal daawuloor godhu jiranni? Maal godhu jirta? Sooftuweera akkam irratti gartee daawuloor godhu jirta ati? Ilma kee biratti abbaa keetii ka kabajaa hin qabne ka ayyoo teetii kabajaa hin qabne. Si galee? Falaa taqul lahumaa uffin uf hin je'iniin. Dhawuumi beekadhu uf uf hin je'iniin. Dhawuun abbaa halaakaa beekadhu eega uf hin je'iniin siin jaan dhawuun halaaka guddaa. Falaa taqul lahumaa uffin wayita isaan si yaaman uf uf nu yaamina. Walaa tanharhumaa hin xixin hin loliniin waqul lahumaa ja'iin qawlan kariiman jecha gaarii deebisiif abbaa keetiif. Waqul lahumaa qawlan kariiman aboo jecha bareedaa abiyyee maal feetan maal isinii kan aya kana feetanii kana feetanii kana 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 waan biraatu numa nafarsitu. Ati ka abbaarraa bar kasaaree bar. Ati ta haadharraa moo hongoytee bar. Dubartii zamanaa ta gartee si galee tiktok gubbaa bultu ta feesbuuka gubbaa bultu dhiira zamanaa ka isiin gartee isiin halkan qaaxiraa bultee tiktookii fi waan balaaqalaa irratti isiin qaaxiraa bultee ayyoon ganama mulawwaa hagootee gizee isiin itti kennite maali mulawwaan gogogaan kun jettee fuula irratti darbiti haadha irratti. Ayyoon hirriibaa kaaftee nyaachifti. Isiin qaadira bulte faateen. Talti duuba.